kan jaalatan waaqayyoon caalchisee kan isin jaalatu ijoolleen abbaa keenya jara madaanii alamii akkam ooltanii akkam jirtu akkam yeroo sa'aatii kana keessanii eeyyeen nagaa galata waaqayyoo jennee akka sagalateeffannu waaqayyoon nu eeyyame yeroo sa'aatii kana nu ga'eef galanni ulfinni ol teessoo isaa hariyaa birratti isaaf haa ta'u akkasuma maqaa isaa waan maqaa haadha keenya dubree qulqulleetti dhiisuu kan hin dandeenye dhiisnis kan nuuf hin malle duuba keenyaaf hirkoo fuuldura keenyaaf riqicha ce'umsa kan nuuf taate maqaan ishii kan galateeffameef kan lol jeenuuf haa ta'u amiin. Akkasuma ergamoonni qulqulloonni wareegamtoonni waaqayyoo ribuulliifa keenyaatiif eegumsi isaanii nurraa kan addaan hin baane maqaan isaanii kan kabajameef kan ulfaatameef haa ta'u kallattumaan kara faaruu kiyyaatti abbaan faarsichaa waaqayyoon wajjin haa ta'u dhufeera mana kee dhaabbeera fuula kee kan jedhu maqaa waaqayyootti waliif faarfanna. Dhufeera mana kee dhaabbeera fuula kee dhaloota hundumaatti labsuudhaaf waa'ee kee yaada waaqayyoo dubree maariyaamii sin galateeffadha qooqa koo geengenii. Dhufeera mana kee dhaabbeera fuula kee dhaloota hundumaatti labsuudhaaf waa'ee kee yaada waaqayyoo dubree maariyaamii sin galateeffadha qooqa koo geengenii. Akkuma abbaa Efreem fuula kee dhaabbatee na eebbisi durbe jedhee si kadhatee sumni ilma kootee sirraa fuudhu jettee mudhii isaa ijjatte si galateeffatee dhufeera mana kee dhaabbeera fuula kee dhaloota hundumattis labsuudhaaf waa'ee kee yaada waaqayyoo dubree maariyaamii sin galateeffadha qooqa koo geengenii. Ati kan laalistee akka Aroonii kan Museen si arge osoo gubateeni mana Eeliyaasidha ogummaa si londii masenkoo Daawiti sin barbaadanii. Dhufeera mana kee dhaabbeera fuula kee dhaloota hundumattis labsuudhaaf waa'ee kee yaada waaqayyoo dubree maariyaamii sin galateeffadha qooqa koo geengenii. Kennaan kan guutamte gammadii harmee koo qulqulleettiin jedha. Anis dabaree koo akka bayriyaa koos galataan si baarsee anis dhiirri gooftaa deesse. Dhufeera mana kee dhaabbeera fuula kee dhaloota hundumattis labsuudhaaf waa'ee kee yaada waaqayyoo dubree maariyaamii sin galateeffadha qooqa koo geengenii. Irroon koo guutamee maqaa kee waammadhee ana hin beeku maariyaam si kadhadhee arjummaan waaqayyoo si wajjin jira bishaan daadhuttillee jijjiiree argineerra. Dhufeera mana kee dhaabbeera fuula kee dhaloota hundumattis labsuudhaaf waa'ee kee yaada waaqayyoo dubree maariyaamii sin galateeffadha qooqa koo geengenii. Dhufeera mana kee dhaabbeera fuula kee dhaloota hundumattis labsuudhaaf waa'ee kee yaada waaqayyoo dubree maariyaamii sin galateeffadha qooqa koo geengenii. Amiin amiin amiin. Kakaasee kan na jalqabsiise kan na xumursiise maqaan waaqayyoo kan galateeffamu kana lol jedhe kan faatame ta'u amiin. Amiin amiin amiin. Yeroo faarfannaa ture maqaa waaqayyoo waaqa keenya kan ulfaatee fi kan ol jejjedhe nuuf yaa ta'u kan ulfaatee fi kan ol jejjedhe nuuf yaa ta'u dhugumatti maatii waaqayyoo eebbifamaa. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessan hunduma keenya waaqayyo nu eebbisu. Egaa dhugumatti guyyaa har'aa kana ga'uun waan tokkodha.
warri carroomtanii eessayyuu warra hafan warra keessaa hafan keessaatii isin waamamtanii muraasni keessan guyyaa irraa dhugumatti eebbifamtanii warra guyyaa walaloos kan nuuf dhiyeessan obboloottan keenya baay'iseefaa jiran miti itti qophooftanii jiraatan itti fufuu dandeessan jechuudha. Waaqayyo isin haa gargaaru. Baay'iseef kiyyaa. Nagaamatti fufi. Maqaa abbaa fi hafuura qulqulluu maqaa waaqa tokkoo amantiin kan bullu maqaa waaqa tokkoo Waaqni dursee eegumsaaf nu bahee nu eegee nu tiksee kanarraan nu gahee nu eegee nu tiksee kanarraan nu gahee. maqaa isaa abbaatu maqaa isaa darbate dursaa maqaa isaatti namanii addummaa isaanii geessisaa maqaa isaatti namanii addummaa isaanii geessisaa. Yeroo maqaa isaa waamne maqaa ishii kan biraatiin hafne ilma ishiitti nu araarsuuf tasuma kan hin laafne ilma ishiitti nu araarsuuf tasuma kan hin laafne. Ayyaana qabeettii yaadii dhaloonni alumaa jalqabee maqaa ergamoota fi bara baraan nuufaa kabajamu maqaan ergamoota bara baraan nuufaa kabajamu. Maatiiwwan Waaqayyo isin jaalatee biyya lafaa keessaa dursee isin filatee biyya lafaa keessaa dursee isin filate. Addunyaan kun dagatee nagaa namaaf heertuu mee obboleewwan koo kiristaanaa nagaa Waaqayyo isin gaafadhaa akkam nagaa jirtu nagaa Waaqayyo isin gaafadhaa akkam nagaa jirtu. Waamicha sagalee isaa warra waqtii isaatti jirtanii baga guyyaa waamicha obboleewwan keenya afuraa nagaadhaan dhuftanii baga guyyaa waamicha obboleewwan keenya afuraa nagaadhaan dhuftanii. Nagaa sarara nagaa isa dhukkuba cokkuurraa dhiiga isaan fayyisee dhukkuba cokkuurraa dhiiga isaan fayyisee. Waaqarraan nu gaheef galataan ililhaa jennu har'a gahuu keenyaaf tasa yaadne hin beeknu har'a gahuu keenyaaf tasa yaadne hin beeknu. Waaqa kanaa qabnaa jaalala isaan barree gufuu gufaaturraa nu oolchee mana isaarra nu kaa'e tarree gufaaturraa nu oolchee mana isaatti nu waame tarree. Gochaa waaqa keenyaa dhoksinee maaf diccinee sagalee galataanee maaf hin ililchine sagalee galataanee maaf hin ililchine. Dhala keerraa dhaladhee dhufeessi fayyisaa abdii kee xiqqaates dhufeessi baay'isaa jedhee waadaa nuuf galee waadaa isaas qabatee karaa dubboo maaryaamiif dhufee nuuf dhalatee karaa dubboo maaryaamiif dhufee nuuf dhalatee. Dallaa keessa ciisee huccuudhaan marame hidhaan cubbuuf gabrummaa isaan nurraa harame samii samootarraa nu fayyisuuf dhufee balbala galma du'aa. Samii samootarraa nu fayyisuuf balbala galma du'aa cufee dhufee galma guddaa cubbaa isaan nurraa cufee galma du'a keenyaa cubbaan nurraa cufee. Cubbaan barsiisee bishaan ittiin qulqulloomni Yordaanos nutti agarsiisee bishaan ittiin qulqulloomni Yordaanos nutti agarsiisee. Cubbuu keenya ilaalee tasa nu hin dararre jaalala keenyaafis lubbuusaa tasa isan mararre lubbuusaa tasa isan mararre.
Nuti oolmaa waaqayyoo nuuf godhe dagannee gorsaaf abboommii isaa miidhagina ishee fi afaan ishee cimtee amantee Waaqayyoof jedhanii miidhagina ishee fi afaan ishee cimtee amantiin to'attee diina kuffisuuf itti dhufee dirqaan humna waaqayyoon mo'attee diina kuffisuuf itti dhufee dirqaa diina humna waaqayyootiin mo'attee. qabsoon ishii addaa kennaan ishii jabaa maqaa ishii dhagee seexanni lafa litu dhabaa maqaa ishii dhagee seexanni lafa litu dhabaa. Humna waaqayyoo hidhattee qabsoo hafuuraaf taattee jireenya lafaa injifattee misirroo waaqarraa taattee jireenya lafarraa injifattee misirroo waaqarraa taatte. Miidhagina addunyaa dhuguma tuffattee gonfooffata jireenyaa waaqatti harkaa uffattee hojii gaarii hojjechuuf jabaattee jibbee hammee keenya dargaggoo jireechuu keessaa eeggatu. Kanaafuu nuti har'a maaf hojii gaarii kanaafuu nuti har'a maaf hojii gaariin goonu bu'aa bahii addunyaa maaf amantii immoo bu'aa bahii addunyaa maaf amantii immoo waaqayyoon nu dhiisee waaqatti amanu isa du'a boolla keessaa rakkoo keenya keessaa nu dadhabee nu baasu inni du'a boolla kaasuu dadhabee rakkee. Safuuf aadatu badee dhaloonni dirreechaa oolaa kanaafuu rakkoof gidiraa hedduun nutti hammaate kanaafuu gubee nu qaammate kanaafuu gubee nu qaammate. Loltummaa keenya dhiisee seexanaaf gabroomne. Hammeenyaa hojii dabaaf hammeenyaa hojjechuudhaan baane hojii dabaaf hammeenyaa hojjechuudhaan baane. Maaf dhiibnummaa keenya isa humne nu baasu maaf daabiloos hordofnaa isa gannataa nu baasi maaf daabiloos hordofnaa isa gannataa nu baasi. Egaa akkanaan dogongorree mootummaa isaas dhabnee waaqayyo akka beeku cubbuu. Egaa akkanaan dogongorree mootummaa isaas dhabnee waaqayyos kan beeku cubbuu baay'ee qabnaa eeyyee kaa deebinuu karaa mana waaqayyootti achitti haa turru mana isaa gooftatti achitti haa turru mana isaa gooftatti. Maalee yeroo biyyi lafaa bakka namaaf dhabu turuu yoo ni injifataa namni waaqayyoon qabu turuu ni injifataa namni waaqayyoon. Biyyi lafaa kuni biyyi lafaa nagaa namaaf hin laattu uumaa keenya gooftaa kan harka isaatti nu baatu uumaa keenya qofaa kan harka isaatti nu baatu. Yeroo jireenyi lafarraa nuuf mijachuu diduu waan nu abdannu yeroo rakkoon itti diduu hin dhiphatinaa hedduu jireenyi biyya lafaa yeroo dhumaaf malee hundumtuu ni hafaa yeroo dhumaaf malee hundumtuu ni hafaa. Nuti kaleessa yakkineerraa cubbuu keenya hin haallu waaqni gara laafessaa cubbuu darbes hin laalu waaqayyo gara laafessaa cubbuu darbes hin laalu.
sagalee waaqayyoo koottaa jedheen waamee qalbii jijjiirrachuu qabnaa fayyuudhaaf yaadamee qalbii jijjiirrachuu qabnaa fayyuudhaaf yaadamee. Waaqaafis adda baanee hojjetaa isaa taanu gaabbii luba biratti gallee fooniif dhiiga isaa nyaannu. Gaabbii luba biratti gallee fooniif dhiiga isaa nyaannu. Akka nurra darbuuf dhukkubni irratti namaan soomaaf sagaduu qabnaa qorichi keenya kana lamaan soomaaf sagaduu qabnaa qorichi keenya kana lamaan. Nagaa kan nu dhoowwate kan nutti jeequ biyyaa furmaanni isaa kanuma qofa bu'aa waaqayyotti iyyaa furmaanni isaa kanuma qofa bu'uun waaqayyotti iyyaa. Namni manni isaa dhimmisee bona dursee jaarrataa kan gannata galuu barbaadu osoo jiruu qalbii jijjiirrataa kan gannata galuu barbaadu osoo jiruu qalbii jijjiirrataa. Egaa baay'ateedhaaf dubbii hin lagannu kan gurra qabu dubbii waaqayyo haa dhaga'u inni gurra qabu dubbii waaqayyo haa dhaga'u. An walaloo kiyyaa asitti xumuraa waan na dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa baay'ee sin jaalladha obboleewwan kiyyaa waaqayyummaa taasisu nama guyyaa biraa waaqayyummaa taasisu nama guyyaa biraa. Ijoolleen caroo madaanii alama abbaa keenya hundumti keessan yoo waaqayyo abbaan keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isin haa eebbisu eebbifamaa. Egaa akka fedhaa fi waaqayyootti kana taanse kan qabannee jirru sagantaan keenya inni kanatti aanu sagantaan kan waaqayyo qopheessedha. Innis diraamadha jechuudha. Maatii waaqayyoo warri dhugumatti sagalee waaqayyoo kana dhaga'aa jirtan hundumti keessaniyyuu shaamaa keessan ibsadhaatii waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kanatti aansee waan nu barsiisu wajjiniitiin dhaggeeffannaa. Waaqayyoof galanni haa ta'u maqaa isaa isa guddaadhaa fi hundumti keessaniyyuu eebbifamaa isiniin jecha kanatti aansee kan jiru sagantaa walalootii. Sagantaa keenyas adeemna eebbifamaa isiniin jedha warri sagantichaa asuma keessa jiru isaanii itti nuuf fufo. Galanni waaqayyo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiifis haa ta'u. Mootota isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 3. Amantaa Ortodoksii Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon amiin. Ijjeewwan maayikii kee hiikkadhu. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon amiin. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo amiin. Jaallatamtoota kabajamtoota maatii Waaqayyoo Waaqayyoon jaallattanii Waaqayyo caalchisee isin jaallatee bakka kanatti kan waliin qabee maqaa Waaqayyootiin nagaa isin gaafadhaa akkam ooltanii akkam yoo nageessanii akkam sa'aatii kana geessanii amiin. Maqaa Waaqayyoo maqaa isaa akka galateeffannuun kan sa'aatii kanaa fi yeroo kanaa akka walitti qabamnuuf yoo gahe maqaan Waaqayyoo bara baraan kan galatoomuu fi kan ulfaate nuuf haa ta'u kan galatoomuu fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Akka fedhaa fi eeyyama Waaqayyootti kallattiidhaan gara sagantaa qopheeffannee Waaqayyo nu haa gargaaru. Warri sagantaa irratti hirmaatan maayikii keessan banatanii haala jireenya jechuudha.
Nagaa Waaqayyoo siifaa wayyatu akkam bultan. Nagaa galata Waaqayyoo. Eenyu seenaa? Ana Boontuudha akkam bultan nagaa qabdu. Nagaa galata Waaqayyoo Boontu koo baga nagaan nuftee kootu seeni sariitu. Baga nagaan na iddaan hin seenulleeti harri ayyaannis kan dhugaatii taabonni sin bahaa mana amantaa deemnee taabota galchinee tusin dubbisuudha sinitti goree caaltus waamatii deemnee taabota keenya galchinee galateeffannee deebina. Tole Waaqayyo gooftaan si haa eebbisu dhuftee na waamuu keetii fi jeeru madaana lamii si haa eebbisu. Caaltuun illee maal karaarraa irti miti intala too karaarraa gortee irti ishiin eega karaa dhiistee barri bubbuleera isa osuma deemnu waliin du'a haa haasofnu na eega ishiin nan uffadhaa. Tole Waaqayyo nagaa. Mattaatee caaltuu maaltu karaarraa qabe? Siloo karaarra turte caaltuu maaltu karaarraa qabe? Waaqayyo karaatti deebisika. Maal taati karaarraa gorte caaltuu nama shaggaa turte karaarra turte. Hiriyaa balleessi gaayaa. Yaa hiriyaa firoomtee miti dhugaa keedhaa wantu koo hiriyaan ishee kan jedhamtu galgala nama inni dhufti itti bilbilti iddoo teechuma ishee dhawwitee dhaabbii ishee dhawwitee mucayyoon koo karaarraa gortee haala uffannaa ishee otoo ilaaltee otoo uffannaa bareedaa qabnu uffata qullaa diimtii kan qaama ishee mul'isu kan jilbi ishee ni mul'ata harmi ishee ni mul'ata dibanni mataa ishee dibanni fuula ishee adda kan ta'e. Maalon tala koo mucayyoo koo ani jiraachuudhuma isheeyyuu sodaadhee. Mataa bareedaa otoo qabdu kan oguugii fardaa mataatti diratti fuula bareedaa kan Waaqayyo kenneef dhiistee daaraa dubatti ani waa anuma isheeyyuu wallaalee Boontu koo. Waa miti haadha caaltu yaaddaa'in Waaqayyo karaatti hin deebisaa. Ni deemneetuma Waaqayyo galateeffannee kadhannaa fi nan gorsaanii caaltuun waan karaatti deebituudha homaa yaaddaa'in. Tole Waaqayyo gooftaan si haa eebbisu nus taabota keenya galchinee gara manaa galla Waaqayyoon si haa eebbisu. Boroo dhuftee akka mucayyoo koo nu gorsituuf eeyyama Waaqayyootiin sin gaafadha. Tole haadha caaltuu maa rakkoo hin qabu Waaqayyo kan galatu.